Ashamar kafuni akam jirtan kabajam tota dawatota oromia media network odwara kope fane kabane dianera odwara kanisinitimu an Usman Bayuti. Guyara godina borana magala mo yeleti namoni hira tota dana no sumaletin boba famun nagenya wasa magalati borusu socha turanirati tarkamfi nunota motumati furatamun himame tarkamfi furatame kanan namoni gocha kanarati boba lama jefa mufi lama moka wamani hira munga bafa mira dabala takamna. Guyara ebla di dama barkom lama kurasa det godina borana magala mo yeleti namote da tota dana no sumaleti mbo bafa mun nage nyawasa bore su so choa turani rati tarkam fin kam fuda temetawu madden gabasan. Aka jirata magala mo yeleto koromia media netor kiti miti guyaras namo nyawasa ratali la bombi rawa chuf so choa turan jekum sakasu da yuro isan tata fataniti erufi hodofi umanita sen. Humnota kanneen keessa dargaggoonni lama qabamuun to'annoo seeraa jala kan oolfaman ta'uun ibsameera. Kanneen deessanii miliquudhaaf yaalii godhaa turan irratti loltoonni agaazii magaalaa keessa turan dhukaasatti banuun humnota kanneen keessa namoota lama kan ajjeesan ta'ullee gabaafameera. Ergaaleen lamboombii guyyoota sadiin dura raawwatameetii kaasee sochiin konkolaattotaa fi baajaajii dhaabbatee ture kan jedhu jiraataan magaalatti guyyaa har'aa wayitii sochiin geejjiba magaalaa keessatti eegaluu dargaggoonni humnoota addaa kanaan bobbaafaman baajaajota irratti dhagaa darbachuun jeequmsa kaasuu wayitti yaalanitti to'annoo jala kan oolfaman jedheera. Haalli jiru ganama irraa hagaa guyyaa sadii afurii baajaajiin dalagaan jiru magaalaa Mooyyalee keessa konkolaataan tokko illee jiru baajaajiin harka hojii jalqabdi irratti humni badii garri jechuudha ijoollummaan dargaggoo isaanii darbatanii turani yeroo dhakaachiraatti darbatanii yerumsanii shibbiriin jechuudha kan magaalaa keessa jirtu yerumsanii ijoollee kan lamaanii qabdee to'annoo jala oolchitee jirti. Bahuuf yeroo isaan yaalanitti humni raayyaa ittisaa lama ajjeesee jira ammaan kan karaa gubbaatti addaan baafatu hin dandeenye nama reeffa nama lamaa qofa kana ispaaltii gubbaatti kan nu arginu. Aggaamni irra deddeebiin gochi nagaa hawaasa booressuu kun humnoota hidhataniin godhamaa jiruun wal qabate jiraattonni magaalaa Mooyyalee tasgabbii dhabuudhaan qe'isaanii gadi lakkisanii ammallee baqachaatiin akka jiran maddi keenya kun ibseera. Harka ayyuu alaama Mooyyalee jiru baay'ee addisa namni baqataa jira jechuudha akkuma jiru magaalaa keessa inni dhakaa poolisiin qofti fuuldura bahee ammaan kan alaafiidhee taa'aa jira. Gochi sukkanneessaan jiraattota magaalaa Mooyyalee irratti boombii hawaasa nagaa irratti darbachuun gaafa ibla 17 barkuma 2018 raawwatameen lubbuun namoota 4 battalumatti darbuun kanneen 64 ta'an ammoo madaa'uun mana yaalatti gargaarsi wal'aansaa taasifamaaf jira. Qaamonni gocha kana raawwachuu bobbaafaman meeshaalee waraanaa ittiin uummata miidhuuf qabatanii socho'aa turan wajjin qabamuu isaanii waajjirri koominikeeshinii magaalaa Mooyyalee gabaaseetiin ture. Humni raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee qaamota hawaasa nagaa irratti miidhaa geessan irratti tarkaanfii fudhachuun kun kan guyyaa har'aa isa jalqabaati jedhameera. Oduu erga istiidiyoo seenne nu dhaqqabeen ammoo achuma magaalaa Mooyyaleetti sagaleen dhukaasaa guddaan akka jiru gabaafameera. Akka gabaasni kun eerutti dhukaasa humnoonni hidhatan gaggeessaniin waajjirri poolisii magaalaa Mooyyalee biddaan gubachaa akka jiru himameera. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed guyyaarraa daawwannaa isaaniitti fufuu naannoo Amaaraa magaalaa Gondar seenaniiru. Hawaasaa fi aangaa'onni naannichaa jila garasitti daawwannaaf imale kanaaf simannaa taasisaniiru. Badri Yusuf. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Finfinnee ala daawwannaa isaanii 4ffaa naannoo Amaaraa magaalaa Gondaritti taasisanii jiru. Muummeen ministeeraa wayita dirree xayyaaraa Gondaritti bu'an pirezidaantii naannoo Amaaraa obbo Gadduu Andargaachoo dabalatee qondaalonni biroo simannaa godhaniifii jiru. Haasaa dhageessisan keessatti hariiroo obbolummaa jiraattonni Gondar lammiilee biroo waliin qaban akka malee dhaadheessan Dr. Abiy Ahmed. Dargaggoonni Gondarii fi naannoo isiitis qabeenya uumamaa naannoo isaaniitti fayyadamuun mataa isaanii fi naannoo isaanii akka jijjiiran hubachiisan sochii guddina dinagdee naannichaa taasifamaa jiru kana milkeessuuf mootummaan naannichaa fi kan federaalaaleen waliin qindaa'uun haala uummata hirmaachisan kan hojjetan ta'uu addeessan. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed haasaa isaanii irra jireessa kan irratti xiyyeeffatan seenaa magaalaa Gondar isa durii fi kan uummatichaa yoo ta'u qooda hawaasni naannichaa bara dursan keessa sochii siyaasaa keessatti gumaacha jedhanii fi namoota sochii isaan kaasan keessatti aarsaa kafalan jaman maqaa isaanii kaasuun yaadachiisan. Aarsaa qotee bultoonni Amaaraa, hayyoonnii fi barattoonni walumaagala wareegama ulfaataa uummatichi kafale qabsaa'ota muratoo hedduu kan horatee fi dhaaba amma naannicha bulchaa jiru sochii dimokiraatummaa saba Amaaraa yookaan ANDM bu'uureessuu isaatiillee yaadachiisan Dr. Abiy haasaa isaanii keessatti. Daawwannaan muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed Ali naannoleetti taasisan kun isa 4ffaa yeroo ta'u magaalaa Finfinnee galma barkumee keessattis uummata lakkoofsan akka malee guddaa ta'ee haasaa dhageessisuun isaanii ni yaadatama.
daawwannaan muummee ministeeraa naannoo Amaaraatti taasisan kun kan itti fufu yeroo ta'u, guyyaa borootis achuma naannoo Amaaraa magaalaa Bahar Daaretti dhaquuf kan karoorfatan ta'uu odeessa bahirraa hubachuun danda'amee jira. Magaalaa Dadaratti loltoonni Agaazii guyyaa dheengadda dargaggoo Oromoo maqaan isaa Kadir Muummee jedhamu irratti reebicha hamaa gaggeessuun lubbuun isaa kan darbite ta'uu jiraattonni himan. Magaalaa Qobbootti humnoonni kunneen magaalaa keessatti bobba'uun jiraattota tasgabbii dhoowwaa jiran jedhameera. Faayizaa Eliyaas jiraattota dubbisuun waan qindeessite qabdi. Godina Harargee Bahaa Aanaa Dadar keessatti guyyaa dheengaddaa dargaggoon Oromoo tokko humnoota mootummaatiin akka malee eefareebameen booda lubbuun isaa dabartee argamte. Dargaggoon Oromoo maqaan isaa Kadir Muummee jedhamu ajjeefame kun humnoota kanneen akka malee eefareebameen booda reefki isaa dho'iisaatti gara hospitaalaa qaamota kanneen eefageefameen booda bulchiinsa dandeenyeetiin akka awwaalames maddeen gabaasan. Magaalaa Dadar keessatti hidhaa fi ajjechaan humnoota mootummaatiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru ammas fal argachuu hin dandeenye. Ajjechaan suufanneessaan humnoota raayyaa ittisa wayyaaneetiin guyyaa dheengaddaa raawwatame kun hawaasa magaalatti kan akkaan dallasise ta'uun himame. Nama kanaan humnoota mootummaatiin akka ajjeefame ragaan isin qabdan jira jennee gaafannee turre. Innis akkana jedha. Qeerroon reefka dho'isaan awwaalamuuf turan huccuu irraa kaasuun ilaalan akka himanitti. Qaamni dargaggoo kanaa akka malee reebamee kan miidhame ta'uu fi reefki nama kanaa qabatamaan halkan keessaa tilmaaman naannoo isaa 8 ta'uu irratti humnoota raayyaa ittisa wayyaaneetiin gara mana yaalaa kan geeffame ta'uu himuun bulchiinsi magaalaa Dadaris halkan guyyaa kaleessaa reefka mucaa kanaa akka awwaalan dubbata. Qeerroon Dadar reefki dargaggoo kanaa bulchitoota mootummaatiin dhoofamee awwaalamuuf kan yaalame ta'uu himani. Haa ta'u malee hidhattoonni wayyaane ilma Oromoo jireenya isaa fooyyeessuuf tattaafatee maatii isaa jiraachisaa jiru kana torbee lama dura aatiin miseensa adda bilisummaa Oromootii jechuun barbaada akka turan gabaasnee jirraa dhaqqabe ifa godha. Ajjechaa raawwatame kanaafis humnoonni raayyaa ittisaa seeratti dhiyeeffamuu akka qaban jiraattonni yaada isaanii ibsachaati jiran. Haaluma walfakkaatuun qaamonni garee komaandi poostii kaleessa galgala magaalaa Qobbootti sochii uummataa jeeqaa akka turanii fi naannoo masgiida guddaa magaalattii keessatti argamutti namni eega salaata ishaa'ii salaate booda gad ba'uu sodaatee masgiida keessaa akka turanis gabaafame. Bulchiinsa sirna gadaa Oromoo jaarraa tokkoon dura humnaan cabee ture deebisanii ijaaruuf abbootiin gadaa Oromoo godinoota garaagaraatti sochii jajjabaa gochaatiin jiru. Godina Arsii Lixaatti hojiin abbootiin gadaa sirna kana jajjabeessuuf taasisaa jiran waajjira aadaa fi turizimii godinichaa danqaatiin akka jirutu gabaafame. Abdus Salaam Hassan dhimma kanarratti waan qindeesse qaba. Ummatni Oromoo humnoota weerartootaan cabuu dura bulchiinsa mataa isaa danda'e kan eetiin of bulchaa ture sirna gadaa akka qabuun ragaan galmee seenaati. Bulchiinsa sirna gadaa Oromoo jaarraa tokkoon dura humnaan cabee ture deebisanii ijaaruuf abbootiin gadaa Oromoo godinoota garaagaraatti sochii jajjabaa godhaa jiru. Haaluma kanaan sirna gadaa odaa roobaa deebisanii ijaaruuf yaaliin guddaan godhamaa kan jiru yoo ta'u, walharkaa fuudhiinsa baallii gadaa odaa roobaa eebila 1910 geggeeffamuuf beellamameera. Haa ta'u garuu sagantaan walharkaa fuudhiinsa baallii gadaa odaa roobaa sikkoo mandoo kun akka hin milkoofne iddoo tokko tokkotti hoggansi danqaataa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii himan. Akka namni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii dubbise yaada laatetti waajjirri aadaa fi turizimii godina Arsii Lixaa manguddootni abbootii gadaa hojii isaanii of danda'anii akka hin hojjanne sakaalaa jiru. Manguddootni abbootii gadaa godinicha aadaa duudhaa seenaa fi eenyummaa uummata Oromoo deebisanii ijaaruuf tattaaffii guddaa godhaa jiraatanis waajjira aadaa fi turizimii godina Arsii Lixaa hojii isaan hojjetaa jiran kana beekamtii kennan ala waan tokkollee hojjechuu hin dandeettan jechuun sochii isaanii daangessaa jiraachuu dubbataniiru. Akka yaada nama dubbifne kanaatti sirni baallee walharkaa fuudhiinsa gadaa odaa roobaa eebila 1910 kan geggeeffamu yoo ta'u. Sagantaan kun uwwisa miidiyaas akka hin erganne dhoggamaa jiraachuu addeessaniiru. Lammiileen Oromoo daangaa godina Baalee irraa buqqa'uun aanaa dallumannaa ganda barraaq jedhamu keessa qubatanii jiran rakkoo ulfaataa keessa jirra jedhan karaan sababa roobaatiif waan addaan citeef booteen duraan bishaan lammiilee kanaaf geejjibaa ture safuun buqqaatonni kunneen rakkoo beelaa fi dheebuutiif saaxilamanii akka jiranii simameera. Mammad Faantaallee buqqaatota kanneen dubbisuun waan qindeesse qaba. Godina Baalee aanaa dalloo mannaatti lammiileen Oromoo shira mootummaa Itoophiyaa fi mootummaa naannoo Sumaaleetiin qe'ee fi qabeenya irraa buqqa'anii ganda barraaq bakka waaq dabar jedhamu qubsiifaman rakkoo ulfaataa keessa jiraachuun addeeffame. Lammiileen kun haala ulfaataa keessa dabranii ammas haala hammaataa keessatti argamu.
lamiile durana chikobsiif mammale jekna keessa qofa buqqaafamtoonni haaran lakkoofsan 250 ta'an irratti kan dabalaman yoo ta'u wayita mara koolfaattuuf saaxilamanii jirum huccuun uffatan dhabamurraa kan ka'e yeroo itti cirracha gadi qotanii keessa ciisantu jiraan yaada maddeen keenyatiim. Akka ibsa buqqaafamtoota irraa argannetti lammiileen kun duraan gargaarsa dhaabbata faawundeeshinii waaqoo guutuutti irraa argataniifim. Tumsa waajjirri mootummaa aanichaa bishaan konkolaataa booteen geessaa fi tureen damdama argachaa kan turan yogguu ta'u yeroo ammaa sababa roobaatiin karaa waan addaan citeef deeggarsa xiqqashoo duraan argataa turan sanillee dhabanii gara doobee laf dheebuutiin dararamaa akka jiranidha kan ifa taasifame. Haalli keessa jiramu sirrii nama yaadisa. Wayitaatti ammallee nama buqqa'ee dhufeetu jira. Maatiin 130 gara tokko dhufe ammallee 133 bakka tokko dhufe. Balamaa fi 63 dhufa. Amma waan akka sharaa hin qaban, waan nyaatan hin qaban, waan uffatan hin qaban dubartiin keessattuu yoo amma dubartii waan garaas nyaatu wayitaan waan achi jirru san dubartii achi buqqaatee dhufte beekti achitti waan cuffisan dhabanii ashawaa qotaniitiin keessatti ciiftaniitiin achi barbaadantu jira yeroo nu achi jiru san. Tasalaata deeman mara waan akka guyyaa jummaa akka tasaa irra geennee turre achitti jummaa uffata irra deemaniitiin jummaa waan uffatanii jummaa nata mara qaxabantu jira. Aanaa godina Baaleetti dalloomannaati. Aanaa godinni isaa Baale aanaa dalloomannaati. Kan turre nuun barraa waaqa dabar jedhame bakkee nama boqotni sun jiran. Kanaaf amma manni rakkina akkasii keessa jira gara maatii kumaaf 300 jira. Amma rakkinni karaan illee citee jira sababa roobaatiin neetoorkiin hin jiru. Bishaan hin qaban duraan boottee fugeessaa fi boottee sun illee amma bishaan geessuuf sun karaan waan biyyee taateef roobaafuu hin dhaqu. Haganumatti jirru faawundeeshinii waaqoo guutuu tokko ni geessaafi ture. Aanaan sun illee boottee wayii ramadee guyyaa sadii ni fidaafi ture. Illee amma citee boottee keessatti kinniif ni marti achitti fiduudee shamee shamama san irratti kicanii fi shamama san ajaa kan dhugan beeyta. Amma immoo sun iyyuu wanni geessanii iyyuu hin jiru garuma deeman iyyuu hin jiru manni sun lamuu ka'ee buqqa'uu isaati malee. Namni achi geessu hin jiru rabbi ofii malee namni karaarra hin jiru kiiloomeetira dalloomannaa kiiloomeetira 82 deeman. Dhabamuun qulqullina bishaan dhugaatiis immoo haala fayyaa lammiilee kanneenii yaaddoo keessa kan buuse ta'us maddeen ibsanii jiru. Tajaajilli bishaan dhugaatii duraan boottee irraa argachaa turanis boottin akka fideen kallattiin gara roottootti naqee fi waan deemuuf bishaan jireenyaaf roottoo keessaa dhugaa turan daa'imoota hedduu dhibeedhaaf saaxilaa jira jedhan. Garuu yeroo ammaa bishaan sanuu dhabanii haala ulfaataa keessatti argaman bakka amma jiran irraa gara birootti baqachuuf sadarkaa gahuu irratti kan argaman ta'uunis addeeffamee jira. Rakkoo keessa jiran kana iyyachuuf immoo aanuma dalloomannaa ta'ee lafa baadiyyaa magaalaa Dalloorraa kiiloomeetira 82 fagaatanii kan argaman yoo ta'u dhabamuun neetoorkiitis immoo sagalee isaanii kan ukkaamse ta'uunis yaadota maddeen keenyaa kan birooti. Xumura irratti boordiin raawwii qorannoo labsii yeroo muddamaa hordofuu dhaabbate jedhamu ibsa baasuun himame. Boordichi hidhamtoota komaandii poostiin qabamanii hidhamanirra miidhaan gahaa jiraachuu amanus miidhaa gahaa jiru xiqqeessuu fi dararaa kana hambisuuf tattaaffiin godhame jiraachuu wanti ifa taasisee hin jiru jedhameera. Usmaan Abdullateef dhimma kanarratti waan qindeesse qaba. Seera biyyattii kayyata 18 kan namni kamilleen qabamiinsa yookiin adaba hammeenyaan guutame kan farra namoomaate yookiin kan ulfina isaa salphisurraa mirga eegamuu ni qabaate jiru cabsuun bulchiinsi wayyaane labsii yeroo muddamaa dahoo godhachuun bakkoota adda addaatti miidhaa jiraattota irraan gahaa jiraachuun ifamu. Haalli qabiinsaa fi qorannoo isaan shakkamtoota ja'amul komaandii poostiin qabamanii mirgaa namoommaa kan eege tahuu boordiin raawwii qorannoo labsii yeroo ariifachiisaa ibsa kaleessa baaseen beeksise. Boordichi wiirtoota akkaffaatti warreen ramadaman Fichee, Amboo, Walisoo, Bishooftuu, Aqaaqee fi Qaallittiidha badii malee namoota maqaa xureeffamuun qabaman 204 yeroo daawwateetti kana kan ifoomse tahuun beekame. Akka ibsa kanaatti boordiin raawwii qorannoo kutaalee biyyattii garaagaraatti haala qabiinsa mirga namoomaa hordofaa jiruun wiirtuu xiqqaa Aqaaqii, Qaallittiin alaa fi manneen hidhaa hedduutti hidhamtoonni nyaataa fi dhugaatiin miidhamaa jiraachuu amane. Hidhamtoonni komaandii poostiin adamfaman adeemsee qorannoo isaan irraa harkifachuu manni hidhaa keessatti argaman dhiphachuu fi hanqinni qulqullinaa isaan mudachaa jiraachuus komatan. Harkifannaan qorannoo irratti mudate
sababa imayrootin ragan qobsan dabamo kumandi postichi ibsa media le sirnichaaf amanamoota hanirratti xamneenis amanem itti dabalun iddoon turtii labsi yeroo ariifachiisaatiin walqabate addatti kan qophaawe kan hinjirata hukaasun shakkamtoota asiin dura hidhamanii waliin isaan amma adanfamaanis xayamuun rakkootan dhalchuu dandahuu boordichi ibsam miidhama gahaa jiru xiqqeessuu fi akka hin raawwatamne godhuuf ibsa kana keessatti wanni addeeffame hin jiru. Walitti qabaan boordii obbo Taaddasaa Hordofaa namoota maqaa shakkamtootaatiin adanfaman kanaaf tajaajilli wal'aansaa fi nyaata hatattamaan furamuu akka qabu dubbate. Waadaan osoo qabatamatti hin jijjiiramne kan afaan qofaan dubbatamu kun ammoo gama firoottan hidhamtootaatiin dal'ansoo cimaa dhalchuu irratti argama. Qaamni aangoo harkaa qabu furmaata gumaachuu osoo danda'u oolee miidhama hawaasa ragahuuf jechoota paartiileen mormituu itti dhimma bahanitti fayyadamuun qeeqa jabaa hordofsiisaa jira. Hayyakaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun irraa jennee Oromiyaa miidiyaa neetwoorki irraa isinii dhiyeessaa turre kan hangamaa daawwattaniidha. Oduu irraa dubbisuun isin wajjin kan ture aan Usmaan Baayyuuti. Ogeessa kaameraaf teeknikaa Abdii Jamaal wajjin ta'uudhaan qophiileen Oromiyaa miidiyaa neetwoorki afaan itti fufuu halkan gaarii.